Qophii xiyyeeffannaa. Qophii kana keessatti haala yeroo irratti dhimmoota fardii ta'anii fi uummati hubannoo irratti qabaachuu qabu jennee amannu qabannee dhiyaanna. Qophii xiyyeeffannaa. Oromoon gaafa duulaa gaafa lolaa takkaan injifatamne, gaafa nagaa jedhanii ittiin hafuura baafachiisaa goyyumsan na injifatamaa. Egaa yoo nagaa taate nagaan nagumaa, hanga nagaan kaanetti immoo lola guddaatu nagaa guddaa fida. Oromoon ofirraa lolachuu danda'utu jira. Kan olitti dhageessan kun sagalee Jaal Marroo Dirribaa, ajajaa waraanaa bilisummaa Oromoo zoonii lixaati. Jaal Marroo Dirribaa yookaan Kumsaa Dirribaa yeroo garaa garaatti haala qabsoon bilisummaa Oromoo yeroo ammaa keessatti argamu keessaayyuu kan waraanaa bilisummaa Oromoo zoonii lixaa miidiyaa irratti dhiyaachuudhaan ibsa nuu kennaa turuun isaanii yaadatama. Har'as qophii keenya keessatti gaaffiif deebii isa waliin taasifne qabannee dhiyaanneerra. Jaal Marroo Dirribaa gaaffiif deebii kana keessatti dhimmoota jajjabduu kaase qaba. Innis haala waraanni bilisummaa Oromoo yeroo ammaa keessatti argamu, haala dhimma araara kanaan dura eegalamee turee fi gidduutti gufate kan ilaallatu, akkasumas dhimma rakkoon Oromoo akkamiin akka furamuu danda'u irratti hubannoo fi ijjannoo waraanni bilisummaa Oromoo qabu nuu kenneera. Gaaffiif deebii kana waan nuu kenneef maqaa dhaggeeffattoota keenyaan dursinee galateeffachuu barbaanna. Otoo gaaffiif deebii kanatti hin ce'in dura sirba Daani'el Taaddasaa kanaa sinafeerra. Shoolee yagoota mataaleensa. Shoolee yagoota mataaleensa. Shoolee yagoota mataaleensa. Shoolee yagoota mataaleensa. Harreedha oolu malee yagoota mataaleensa. Shoolee yagoota mataaleensa. Gorofa dachaa suuree yagoota mataaleensa. Shoolee yagoota mataaleensa. Bareeda oolu malee yagoota mataaleensa. Shoolee yagoota mataaleensa. Biyya ofii fakkaata ture yagoota mataaleensa. Shoolee yagoota mataaleensa. Shoolee yagoota mataaleensa. Shoolee yagoota mataaleensa. Waboko gaachana koo abaa'oo gaaddisa koo goota akka duwwaan tolu inni katiin goota koo baratti baraasana qawwee nurkaa guuranii akka ilmaan abbaan qabne humnaan nu qabroomsanii hooyiloon eelakki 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 fuudhika qawwee hiikaa jedhu maqaan hiikannaa ganda namaa nanneen nu doorsisina. Eelakki eelakki eelakki. Fuudhika. Shoolee yagoota mataaleensa. Shoolee yagoota mataaleensa. Shoolee yagoota mataaleensa. Shoolee yagoota mataaleensa. Kan qaban qabaan kunne yagoota mataaleensa. Shoolee yagoota mataaleensa. Gadhiisan bakkee guutti yagoota mataaleensa. Shoolee yagoota mataaleensa. Waan gonkuufa dadhabde yagoota mataaleensa. Shoolee yagoota mataaleensa. Homaalee taatti dulti yagoota mataaleensa. Shoolee yagoota mataaleensa. Shoolee yagoota mataaleensa. Shoolee yagoota mataaleensa. Waraabettiin biyyarmaa kalleena afaatattee gorduuba afnaanii fi dinqa koon akka jeette gaafa oltee bubbultu manaan abaayitattee obsi kanarraan jiru diinaaf garaan na jettee hooyilool eelakki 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 hoorikaa kacheera ofiilee. Ayyee ayyee, Jaal Marroo, hedduu fayyaa ta'i. Mee gidduu kana maal keessa jirtu? Uummata hedduu waa'ee keessan kana dhiphachaa jira. Mee haala keessa jiru, waraanni keenya hojiin itti jiru, waan jiru mee nu ibsuu dandeessaa? Ayyee, fayyaa ta'i, jaala kiyyaa. Egaa yeroo hundumaatti wanni keessa jirru karaa qabeessaa qabsoodhaa, qabsoo wal'aansoodhaa, wal'aansoon immoo kufanii kuffisuu qabdi. Egaa wanni keessa jirru gabaabaamatti qabsoo kuffisanii kufuuti. Uummanni keenya dhugaadhaa. Haala amma keessa jiramuu fi burjaajeensa uumamee jiru kanarratti kallattii adda addaan yaaddoo fi gaaffii fi waan hedduu taachee jiru irratti gaaffii hedduu kaasaa. Kanaaf wanni itti jirru qabsoomatti jirra. Kanaa akkasittiin uummanni wal bira jirru, walii wal quba qabnu, maal keessa akka jirru waliinuu beeknaa. Fakkeenya irraa bakka adda addaa taa'ee miidiyaa gama hedduutiin olola banee jiru kana qofaatiin guddaa jiru odeessa haqaa hin arganneef immoo gaa wanni ammatti qabatamaatti keessa jirru wal'aansoo diinaatii kuffisanii kufuuti. Waraanni bilisummaa Oromoo akkuma kaleessaa har'as qabsoottidha jira. Qabsoon wal'aansoodha. Wal'aansoon ammoo kuffisuu fi kufuu qabdi. Egaa haalli qabatamaa amma waraanni bilisummaa Oromootti jiru qabsoo hadhooftuu diinaanii kufanii wal kuffisuurra jirra. Wanni jiru ammatti kanadha fakkaata. Waraanni bilisummaa Oromoo waraana bane moo waraana itti baname ofirraa deebisaa jira? Waraanni bilisummaa Oromoo waraana isa irratti banamee labsii dhukaasa dhaabuu gamalachuun mallatteeffame yookaan waliif galamee ture cabsuun, cabsuu caalaa ammoo sana jalaan dahoo godhachuun bakka inni qubate qubatiinsa waraanaatti dhufuuni ka duula guddaa irratti baname ofirraa ittisuu irrattidha argama. Wanni kun ofirraa ittisuu qofaanii ka qolatamuu hin dandeenye ta'uu amanuuni waraanni bilisummaa Oromoo nagaa barbaachuuf jecha, nagaa buusuuf jecha waan dhukaasa dhaabuu walii galanni sana kabajuu kabajee jiraachaa ture. Hawaasni inni beekaa. Inni kun didee gara jireenya waraana bilisummaa Oromoo gaaffii keessa galchuutti sadarkaa gahamurra waan gahameefi ofirraa ittisuu qofaan gahaa waan hin taaneef waraanni bilisummaa Oromoo lola isarratti baname ofirraa ittisaas amma immoo lola mataa isaatiin barbaadee loluutti jira jechuudha. Kanammoo kan fide ofittummaa fi gamnummaa bara baraan rakkoo uummata Oromoo furuu hin dandeenyee fi gamnummaa badduu sabaafis hin taane biyyaafis hin taane sanatti dhimma bahanii ittiin ilmaan Oromoo cabsaa dhufan sana taa'anii ilaaluun waan hin danda'amneef kun ta'ee jechuudha. Kanaaf jalqaba mootummaatu waraana nurratti labse. Dhukaasni dhaabbachuun suni kamiilanaa tasumaayyuu dhaabbatee hin beeku. Waraana bilisummaa Oromootu dhukaasa ofirraa dhaabee nagaa dhufuu malu kanaa carraa laannee fi yeroo laannee fi rakkoo kanaatti guduunfaa goonee saba keenya illee gidaraa kana keessaa baasna jennee nutu dhukaasa dhaabe malee mootummaan kun takkaallee dhukaasa hin dhaabne jechuudha. Lafoota seenuu hin dandeenyee fi kanaan dura humnaa waraanni bilisummaa Oromoo irraa kaase maqaa nagaa jedhu sanaan dahatee, maqaa dhukaasa dhaabuu jedhu sana dahatee raayyaan ittisa biyyaa ofiin jedhu kuni duula guddaa fi sakatta'insa guddaadha nurratti bane. Inni kun egaa ofirraa ittisaa turree carraa akkasumas gara bal'eensa akkasitti itti adeemaa turree kun hundumtiyyuu immoo ta'uu hin dandeenye waan ta'eef waraanni bilisummaa Oromoo akkuma kanaan dura beekuu fi afaan jarri beekaniin dubbisuutti jira jechuudha. Akka odeeffannoo qabnutti mootummaan waraana guddaa isinitti bobbaasaa jira. Waraanni bilisummaa Oromoo waraana guddaa kan ofirraa deebisuudhaaf hagam humna qaba? Egaa jaala kiyya, yoo ilaalte mootummaan kun sadarkaa qilleensarraa lafarraa kallattii danda'ame hundaanii ololaanii Waan hedduun akka waraana bilisummaa Oromootti duulaa jiru ifaa. Waraanni bilisummaa Oromoo lakkoofsaan yookaan meeshaa qabateen osoo hin taane sammuuni kan inni lolaa jiru. Mootummaan kun meeshaa gurguddaa hedduu, meeshaa barri uume hedduu qabatee sossoo'uu danda'a. Meeshaan yoomiyyuu taanaan dhala namaatu hojjete, nama isa hojjete deebisee lola waan ta'eef nama isa hojjete injifachuu hin danda'u. Waraanni bilisummaa Oromoo hidhannoon isaa kaayyoodha. Kanammoo kan ittiin galma ga'u sammuudha. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo baduus ka dide, injifatamuus barbadaa'uus kan hin dandeenye hidhannoo sammuuti of harkaa qabaa. Sanaanidha lolaa jira. Meeshaa hamma kana qabatamee nutti duulamu sammuu dhala namaatu kalaqe. Meeshaa sanatu deebisee sammuu sana loluu jira. Sun immoo sammuu sana injifachuu hin danda'u. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo gabaabaamatti kana ofirraa ittisuu qofa miti, ofirraa kaasuu fi keessa darbuuf illee ga'umsa qabaa. Ga'umsa isaa sana immoo hanga ammaatti duula faraqaa yeroorraa yerootti sammuu ilmaan Oromoo naannoo kanarratti hojjetamee olola baay'ee hadhooftuu fi badaa ta'e, diiginsa ta'e nurratti gaggeeffamee Oromoo bakka hedduullee amansiisuun duula daboo kadhatamee nurratti gaggeeffame. Kana hundumaa dura dhaabbannee, dura dhaabbachuu qofaa miti, bakka hedduutti lafuma kanaan dura jiru irratti ofirraa ittisneetu akkaataa kanaan jirra. Ga'umsa isaas dandeettii isaas itti qabnaa. Kanammoo shakkii hin qabnu. Ragaan immoo uummata keenya walii dhaabbannee lolaa jiru. Inni itti aanu immoo uummata. Waraanni bilisummaa Oromoo akkuma maqaan isaa ibsu saba Oromoof ka dhaabbate, bilisummaa, walabummaa fi birmadummaa biyya kanaaf ka dhaabbate. Mootummaan kun unuun lolaa yeroo jirutti uummata Oromoo lolaa jira. Mootummaa yoomiyyuu uummata lolee injifate hin jiru. Ni turaa, ni bulaa, ni eelaa, baay'ee ajjeefamaa, gidirfamaa, hidhamaa, ari'atamaa yoo obsee itti fufe mootummaa uummanni xiiqii wal qabe jennaan injifannoon xumurratti kan uummataati. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo ga'umsa kan itti qabuu fi injifachuu kan danda'u. Mootummaan uummata lolee injifatu hin jiru. Uummanni yoo obse garuu mootummaa injifachuu ni danda'a. Uummanni Oromoo galaana guddaa. Waraanni bilisummaa Oromoo immoo qurxummii galaana sana keessa jiru. Mootummaan kunis qurxummii kana qabachuuf jecha kan inni galaana guddaa kana summeessaa jiru. Galaana kana gogsaa jiru. Balaa guddaan kan inni irra gahaa jiru waraana bilisummaa Oromoo irra miti. Ofirraa ittisuu, ofirraa deebisuu ni dandeenya. Saba keenyatu wareegama ulfaataa waraanaa olitti kafalaa jira. Kana wanni amma Oromiyaa keessatti adeemaa jiru. Keessaayyuu ala darbe waa'ee meeshaa waraanaa adda keemikaalaa fayyadamanii uummata miidhaa jiru waan jedhu odeeffannoo dhageenyee turre, dhugaadhaa kuni? Egaa loloota hanga ammaatti adeemsifaman keessaa bakka shanitti wanni akkasii nurratti dalagameera. Naannoo Ashinfaa, naannoo Kobor, naannoo gara Garjeedaa fi akkasumas naannoo Muggiirra waraanni mootummaa kanaa waan summii egaa akkaataa isaallee beekuun si rakkisu osoo si biran gahiin qilleensa irratti aaree naannoo sana faaluu fi nama qufaasisu, nama balaqqamsiisu, akkasumas karaa funyaanii, gurraa fi afaaniin dhiiga nama tursiisutu nurratti fayyadame. Uummata irras balaa guddaan ga'eera. Waraana caalaayyuu uummanni gaaga'ama kana quba qabaa. Yoo dhugumaanii qaamni walabaa waa'ee meeshaaleen akkasii addunyaa irratti illee hin fayyadamne as keessatti fayyadamuu kana qulqulleessu yoo jiraate qulqulleessu irraa kahafe baay'ee rakkisaa akka ta'e, loontu dhumate, namatu miidhamaa jira. Waan akkasii argaati jirraa. Hanga ammaatti bakkoota shanitti nurratti fayyadamaniiru. Kanagaa namni qulqulleessu yookaan qaamni qulqulleessu yookaan biyyi qulqulleessu yoo jiraate irraa kahafe Oromoonis waraanni bilisummaa Oromoos biras hin qabu, hirkoo biraas hin qabu, birmannaa biraas hin qabu. Wanni kuni akkasittiin dhoksaan nurratti dhimma bahaa akka jiranii egaa Yoosichi qaamni walabaa nurraa ragaa barbaadu jiraate itti fufamee himame irraa kaasee dukkana keessatti dhumataa jira uummanni Oromoo gara lixaa jiru kun. Mallattoolee amma naakaafteen ala waan qabatamaan amma namoota isaanii booji'aman yookaan immoo meeshaa caccabee lafarratti bu'eerraa wanta argame jira. Eeyyee, ragaa qabatamaa harkaa qabnaa. Dhukaasa bifa aaraan itti dhukaafamee mallattoolee ammasiin jedhe hundumaa nurraan ga'e sanaa qala'aa wanni sun keessaa dhukaafame illee harkaa qabnaa. Inni kun qaamni walabaa waan kanaa qorachuu danda'u yeroo jiraattetti ragaa qabatamaa guutuu waliin kennuufii ni dandeenya. Hedduu gaarii. Gama kaaniin kanaan dura araara jedhamee waraana bilisummaa Oromoo keessaa ijoolleen haga wayii galanii turanii, ijoollee galan kalas xoollayitti galchanii rakkina tuumaa akka jiran gabaasti nu ga'eera. Araara sana itti fufee wanti yaalame jira amma ammaatti? Dubbiin durumaati bade. Araarichiyyuu durumayyuu araara akka hin taane himeen jiraan. Maaliif? Uumamumarraa namoota qaama koree araaraa sana ta'antu rakkoo qabu, isaan irraayyuu rakkoo qabnaa jedhee dubbadheetiin hin ture. Abbootii gadaa yeroo jedhamu, sirni gadaa Oromoo seera mataasaa danda'e qaba. Oromoon gadaa meeqa qabaan beekamtu, gadaan eessa eessa jirtiin beekamtu. Namoonni abbootii gadaa jedhamanii, namoonni jaarrolee araaraa jedhamanii, namoonni koree teknikaa jedhamanii qawwee hin qabanii. Akka waraana raayyaa ittisa biyyaa jedhamee nutti bobba'e sanaattidha meeshaa hidhatanii nu lolle malee, hedduun isaanii mootummaa gama waraanaan injifatamaa jiru hafuura baafachiisuu fi warra dabballummaa nurratti dalaguuf yeroo adda addaa shira adda addaa dalagan faatu keessa jira jechuudha. Warra adda bilisummaa Oromoo yeroo dheeraa keessa balleessuu fi karoora tartiimoo qabatee nurratti sosso'aa turetu jaarrolee araaraa ta'e. Wanni sun jalqabarraa baduu ishee himeen ture. Garuu yoo dhugumaan akkuma ololli adda addaa Oromoon Oromoo irratti dhukaasu, mootummaan qaddan Oromoodha nuun jechaa turanii, nuti illee Oromoo irratti nuti ka dhukaasnu sirna EPRDF TPLFin kaleessa bu'uureffame isa sanatu jijjiirraa hundee hin arganne. Haaromsa jedhanii, haaromsi suni haaromsa achumatti namni wal jijjiire malee filmaan hin taane. Mootummaa makaleessa 100%, 99% maaloo injifanne jedhu nama wal jijjiire achi taa'e. Uummanni Oromoo kan inni hubachuu qabuu fi saboonni cunqurfamoo Itoophiyaa keessa jiran hubachuu qaban isa kana: namatu wal jijjiire malee sirni akkasumas paartiileen kaleessa irratti fincilamaa turamee fi wareegamni irratti kaffalamaa turame isaanuma sana. Kanaafi Oromoo irratti illee dhukaasneetiin jechuu kooti. Sirna irratti wal dhabdee kanaan dura tureetu itti fufee. Ammoo haa ta'uuti, uummanni Oromoo hubannoo gama kanaa yoo kallattii kana qabate, nutis nagaan ni bu'a ta'ee nagaaf jecha waraanni baname isa sanaaf carraa kennina jennee osoo beeknuu, huuba waliin akka sareen jette sanatti daguullee haa ta'uuti, nagaaf jecha dagachuu waanuma jira jennee yeroo itti fudhannee ilaallee, wanni sun akkuma atuu argite, akkuma jalqabarraa himellee, dhugumaan nagaa ilmaan Oromoo gidduutti buusuu fi saba Oromoo fi rakkoo xumuranii guduunfaatti gochuuf jedhame osoo hin taane, waraana bilisummaa Oromoo adeemsa tartiimoo keessa dadhabsiisuuf dhabamsiisuu irratti namoota qabatetu caccabiinsa waraana diiguu fi haala amma kunoo Oromoon keessa seenutti galchuu keessatti ta'ee jechuudha. Wanni kuni egaa lama nan suufan jette jaartiin qullubbii hatteedhaan. Oromoon egaa lama caalaa irrallee kuma meeqayyuu suufamu. Ammoo kana booddee araarri kun bifa kanaan ta'uu hin danda'u. Osoo kanaanis hin ta'inis immoo jalqaba haal duree waraanni bilisummaa Oromoo kaatetu ture. Yoo kun guutame, gad jedhamee taa'amee waa'een araaraa rakkoo saba Oromoo hundeerraa furuu haa ololaa fi bu'aa siyaasaa yeroo gabaabduuf hin ta'iini irratti walaasahamee namatu yeroo dheeraaf wal ajjeesaa ture. Qabsoo akka bobbaa loonii miti, waggoota 40 fi sanaa oliif adeemsifamaa turetu ture. Kuni taa'anii wal haasa'anii bilcheessanii xumura itti gochuu qabna kan jedhutu ture. Kana hundumaa haal dureelee kaa'annee turre sun hundumti cabsamee biniini. Immoo sadarkaa dhaaba waliin haasa'aniitiin sadarkaa mootummaa dhaabni wal haasa'ee xumurachuutti osoo hin taane, akkuma miidiyaa adda addaa irratti illee argitanii dhageessaa turtan illee, waraana sadarkaa miseensaatti gadi buusanii nam tokko tokkeenii diiguu irratti kan hundeeffamee fi Oromoo fi boolla awwaalaa qotuu kan fakkaatu kan tolfametu ture. Egaa kana hundumaa ilaallee, qabsoo sabni kun waggoota hedduu dhaloota irraa dhalootatti dabarsaa fidee nu biraan ga'e kan harka kennachiisuun hin taatu. Dhaaba qabnaa, dhaaba keenya keessatti rakkoo yeroo dhalatu dhaaba kana ittisuuf itti wareegamuu fi waadaa itti seennee dhibbuu santu nu gaafata waan ta'eef, ofirraa ittisuuf dirqamas qabna waan ta'eef, araarri sun kana booddee haala amma itti adeemame sanaan itti hin fufuu jechuudha. Yoo bifa sanaan itti fufamuuf namoonni akka kanaan duraatti obsaan bira dabarre sun sochii sana taasisanii nama hidhatee nu lola irraa adda jiranii, kanaaf waan irra ga'amu gaafatama isaanii isaantu harkaa qabaa, Waraana Bilisummaa Oromoo miti. Ayyee, haala hamma jiruun immoo biyyi sun rakkoo addaa keessa galtee, naannoo keessa warri Amaaraas kaka'anii, uummatis mootummaan humti sunuu dhiphina guddaa keessa jira. Waan kana ilaalchisee yaada isin qabdan akka Waraana Bilisummaa Oromootti maali? Rakkoon kun har'a dhalate miti. Rakkoon kunis akkaataa amma deemamuun tasuma furmaata kan argatu. Kuni ejjennaa Adda Bilisummaa Oromoo bu'uureffamuurraa kaasee hanga har'aa jiru hin daddaaqamnee fi yeroo ilaallatee hin raafamneeti. Rakkoon amma adeemaa jiru rakkoo bubbulee kulkule. Furmaata ka argachuu danda'u mirgi hiree murteeffannaa saba Oromoo, Oromoon Oromoof ta'u, ilmaan Oromoo of keessaa filatanii fi guduunfaa xumura gabrummaa itti godhanii raawwatu. Waraanni Bilisummaa Oromoo isa kana beeka. Wanti yeroo yeroo dhuftu bubuutuuni qabsoo keenya galma gahuu dhorkitu, inni kun Addi Bilisummaa Oromoo yeroo dheeraaf dura dhaabbataa ture. Ammas yeroo namoonni hedduun adeemsa qabsoo bilisummaa daandii dheeraa adeemee dhufe kana iddoon taaneen gahanii xumura jalatti daddaaqsanii injifannoo bubuutuu baay'ee fakkeessii fi miidiyaa irratti cucculuqee argisiifamaa ture irratti daguu seenan, Waraanni Bilisummaa Oromoo gaaf tokkoyyuu dalagaa isaa dhiisne, daguu sana hin dhabne. Rakkoon ammaa adeemaa jiru kunuuf haaraa miti. Wanti haaraa ta'e itti dabalame tokkollee hin jiru. Nuti inni kun kaleessa jira. Qabsoon kun hanga itti fufee jirutti fi rakkoon kun hanga hundeerraa furmaata argatee Oromiyaanii hiree murteeffannaa mataa ishee mirkaneeffannetti boris itti fufaa, yaanni nu qabnu kanuma. Wanni gara Finfinnee, gara eessaa, gidduu galeessaa, maal maal jedhanii amma adeemaa jiru Oromootu of xiqqeesse. Tigraay keessatti har'a yoo laalte, dhaloonni Tigraay keessaa taankii fi meeshaalee gurguddaa daandii irra dhaabbatee deebisa. Rasaasitti dhuka'uu miti, namni haballaan rukutamu. Amaara keessatti har'a qawwee qabatanii hiriira bahanii, qawwee hiikkadhaa miti, maaliif qawwee qabatanii hiriira baatanii jedhanii namni gaafatu hin jiru. Oromiyaa keessatti garuu sabni Oromoo kaleessa qawwee dhabaa fi gabrummaa jalatti kufe har'allee akka qawwee kan harkaan qabanne, qawwee caccabduu harkaa qaburraa hiikkachuu irratti xiyyeeffate. Kun baay'ee qaani. Sabni Oromoo gaggara galchee of ilaaluu qaba. Sabni guddaan hangana ga'u kuni rakkoo akkanaa kana keessatti waggaa dhibba meeqa dhoqqee keessaa jiraachuu irra hin jiraatu. Qawwee dhala gabroomneedha. Qawwee walirraa hiikuuf immoo gabrummaa hamtuu dhaloonni illee bara baraan ofirraan kaasuu hin dandeenyetti wal dabarsuuf immoo boolla hamtuu keessaa wal baasuu hin dandeenye walii qotaa jirra. Walaa qusannu, Waraanni Bilisummaa Oromoo irree fi gaachana saba Oromooti. Jaalala saba kanaati qaba. Yoo rakkoon jiraates, yoo bal'oon jiraates, yoo wal qusannerra wayya. Haalli asii as deemaa jiru kun saba Oromoof gaarii miti. Namni hundiyyuu lafa jala wal ijaaree, hundumti isaammoo ollaa Oromiyaa ta'ee Oromiyaa handhuura keessatti itti marsee jiru kana keessatti qawwee walirraa hiikuuf tattaafachuun kun salphina hin taanetti nu geessa. Ka qullaa buusee jiru Oromoo qofa. Kan namaa sochoosaa ka jiru, kan namaa ijaaraa ka jiru Oromoo qofa. Mee walaa qusannu ka jenne kanaaf jechuudha. Irra hedduu garuu akka nama jireenya dhuunfaa ofii wayii tokkoo fi qabsoo gaggeessaa jirutti Ololli hamtuun saba kana irratti gaggeeffame waraana bilisummaa Oromoollee akka bulguutti dhiyeessuun jibbiinsi addaa keessatti akka uumamullee diigumsi addaa keessatti akka uumamullee taasifame jechuudha. Oromoon kaleessa Finfinneef boo'a. Eengaddas Finfinneef boo'a. Har'allee Finfinneef boo'utti jira. Daangaan Finfinnee haa sararamtu jechuutti jira. Kana jechuun Oromiyaa nan Finfinnee nan keenya jechuu miti jechuudha. Daangaa maaliif sararama? Finfinneen kan Oromooti. Yoo barbaachisaa ta'e hanga Ambootti guddachuu dandeessi. Hanga Adaamaatti, hanga achii Shaashamanneetti guddachuu maaltu dhorkata? Maaliif sararama? Lafa Oromooti. Haa sararamu jechaan han keenya miti lafa nuti achirraa qabnu hanga geenyu iddoo geenyu nuuf himaa inni sun kan namaatii jechuudha. Dhuguma ammoo Finfinneen kan namaati har'a. Warqiin kan koo ta'e morma keerra jiru anaaf qabeenya miti. Akkasi jechuu Finfinneen har'a Oromoof. Wareegamni kaleessatti kafalamaa ture ammallee abbaa biyyummaa Finfinnee irratti mirkaneeffanne dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaasaa jira. Beekaa hedduu mana hidhaatti nu jalaa buusisaa jira. Kana hunda ka fide isa ammati jette kanaa jechuudha. Ilaalcha maalii qabduu jette kana. Kana hunda kan fide guduunfaa yoo itti goone malee xumuran argatu injifannoo xiqqootuun daandii gubbaa dhaabbannee dhiichisuu keenyatu kana fide. Finfinneen qonnaan bulaan naannoo ishee jiru irraa buqqa'u borullee buqqa'uu ni danda'a. Too Finfinneen kan Oromoo iyyuu taate gaafa buqqa'u garuu qonna dhiisee gara induustiriitti guddateetu magaalli Finfinnee hanga Ambootti guddattee qonnaan bulaa achi jiru sana jireenya isaa fooyyessitee lafa isaa irratti abbaa qabeenyaa isa gooteeti. Har'a Finfinneen qonnaan bulaa Oromoo tokko miileena meeqatti dhangalaastee yoo buqqiste illee qonnaan bulaan kun achii ka'ee miileena kana akkaataa dhimmatti bahanii waa irratti investi godhanii gara induustiriitti guddachuu danda'an hin beeku. Lafa isaa ni gurgura. Maallaqa isaa immoo iddoo irratti hojiirra oolchuun beeku lafa dhabee maallaqa dhabee hundeen badaa jira. Kana Oromoon wanni inni keessa galseenee iccitii dhoksaa akkasii hundeerraa nu balleessanii garuu dadhabee injifannoo xixiqqootiin dhaadachaa fi dhiichisaa oolu jechuudha. Boru garuu Finfinneen kan Oromiyaa yoo taate daangaan sararamuuf hin jiru. Hanga barbaadde guddatti lafti naannoo ishiin nama irraa kaastuu sun immoo namtichi kaleessa qotee guyyaatti tokko yookaan lama nyaatu induustirii gurguddaatti jijjiiree magaala guddiseetu biyyallee gara addunyaan har'a itti jirtu meetiroopoolitaan siitii warra jedhama akkaataa sanaan guddataniitti guddata biyyaan isaatii jechuudha. Kuni hundumti kan ta'uu danda'u garuu iyyaan miti injifannoo xixiqqoo fi bubuutuutiin doyyomuun miti Oromiyaa keessa rakkoo jiru hundeen furuunii jechuu barbaada. Hedduu fayyaa ta'e mee gara xumuraa irratti haala amma deemaa jiru kana keessatti waraanni bilisummaa Oromoo uummata Oromoo qeerroo bilisummaa Oromoo irraa maal eega maal akka godhan barbaadda dhaamsa gara xumuraa irratti naa kennite jedheen. Waraanni bilisummaa Oromoo gaa har'a haalli itti hammaattee rakkoon itti dhuftee gidiraan darbee caccabsiinsi meeqa diina injifateetu fira isaatiin kan kooti ka'eetiin shirri guddaan irratti xaxamee waan hedduu keessa darbee deebisee waraana of tuqquu jiruu fi waraana injifannoo kanaan dura argataa ture duubatti adeemsifamee deebi'ee qabsoo eegalaa jiru. Rakkoo guddaatu isarra gahe ammoo kaayyoo lubbuu kennee bahe hanga lubbuun sun isa harkaa baatu lubbuun sun lubbuu uummataati. Isa keessa jirti malee waadaa gade uummataaf kenne waraanni kun silaa soogidda lafaati saba Oromooti. Ammoo qeerroo bilisummaa Oromoo qarree dardara shamarran jaarsaaf jaartii walumaa galatti uummanni Oromoo waraana bilisummaa Oromoo kana har'allee taanaan dhaamsi dhaamanii duutuu hin jiru. Waliin jirraa, wal arguu jirraa, wal keessa jirraa ka bakka adda addaa irratti burjaajiinsa adda addaa keessa seenee jiru yoo ta'e malee naannoo sochiin waraana bilisummaa Oromoo irra jiru hundumaatti uummanni manni irratti gubataa, ajjeefamaa, hidhamaa, hiraarfamaa har'allee waraana kana waraana isaa hidheetu ilmaan isaati waan ta'eef ofitti qabatee lubbuu jiraachisaa waliin wareegama kaffalaa jira. Ni hadhoofti, ni bulti, ni turti akkuma sila jedhe lolli kun lola uummataa fi lola mootummaan gabroonfataa gidduutti adeemaa jiru. Mootummaan uummata lolee injifate hin jiru. Uummanni Oromoo ni injifata. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo Kaayyoon isaa akkuma kaleessaati. Sabni Oromoo immoo waraana kana laphee qabachuun dirqama isaati, kanuma dhaammachuu barbaada. Hedduu fayyaa ta'e Jaal Marroo, egaa yeroo muddaa kana keessatti dhiyaattee ibsa nuu kennuu keetiif ulfaadhuun jedha maqaa dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenyaatiin. Ayyee ayyee, atis fayyaa ta'ii. Yerootti sagaleen haqaa, sagaleen dhugaa, sagalee dhabee harrii fi kijibni baay'ee goobe keessatti sagalee nuu taatanii isinis saba keenya muddaa ce'insa keessa jiru akka kan qabnu akka dhaammannoo karaa kana dabarfattu na gootee galatoomi, horii bulitee banii. Galanni keenyi kan koos, kan keesi, kan saba Oromoo hundi galanni bilisummaadha. Ummata Oromoo haala hamtuu keessadha jira. Kallattii hedduun qarfaa bulguu gidduudha jira. Kana ofirraa qolachuutu itti jira. Nagaa yoo ta'e, nagaa Oromoon beekaa. Oromoo jechuun nagaa jechuu. Nagaan garuu Oromoof yeroo tokkollee hojjetee hin beekne. Oromoon gaafa duulaa, gaafa lolaa takkaan injifatamne, gaafa nagaa jedhanii ittiin hafuura baafachiisaa goyyomsan na injifatamaa. Egaa yoo nagaa taate nagaan naguma, hanga nagaan taanetti immoo lola guddaatu nagaa guddaa fida. Oromoon ofirraa lolachuu danda'utu jira. Fayyaa ta'aa, horii bulatu jaalatiyya. Maraatoonii qabsoo irratti hiriiranii awwareegamanii aarsaa kaffalanii kan firmataa tafan hedduun addawaanii lubbuun jirani qabsoo finiinsanii, lubbuun jirani qabsoo finiinsanii. Dhiiga dhangala'ee akka lolaa gaaraa ekeraa gootota biyya Oromiyaarraa qaqqabaa jedhee ilmaan isaa waammatee galma bilisummaa sobaa dhaabbate. Qaqqabaa jedhee ilmaan isaa waammatee galma bilisummaa sobaa dhaabbate. Qaqqabaa jetti harmeeni. Qaqqabaa jedha abbeeni. Qaqqabaa jedha qeerrooni. Ufee gubbisaa jira dirreerraa biyyarraa. Ufee gubbisaa jira dirreerraa biyyarraa. Maraatoonii qabsoo irratti hiriiranii awwareegamanii aarsaa kaffalanii kan firmataa tafan hedduun addawaanii lubbuun jirani qabsoo finiinsanii, lubbuun jirani qabsoo finiinsanii. Maalluun jedha biyyi ijaarree maaf jenna, kolfatee kan ka'e mogolee maa buufna. Ilmaan Oromootaa afaan tokko taa fira tokko hin qabnu wal malee dhugaa. Ilmaan Oromootaa afaan tokko taa fira tokko hin qabnu wal malee dhugaa. Qaqqabaa jetti harmeeni. Qaqqabaa jedha abbeeni. Qaqqabaa jedha qeerrooni. Ufee gubbisaa jira dirreerraa biyyarraa. Ufee gubbisaa. Jirani qabsoo finiinsanii. Kanneen lubbuun jirani qabsoo finiinsanii. Maraatoonii jennaan hiriiree ol ka'e. Kan biyya isaa falmee kan dammaqee ka'e. Qabsoon addoomsuudhaa dhiiga isaa lolaase otoo of hin qusatiin lafee isaa caccabse. Qabsoon addoomsuudhaa dhiiga isaa lolaase otoo of hin qusatiin lafee isaa caccabse. Nagaa qabaa jetti harmeeni. Nagaa qabaa jedha abbeeni. Nagaa qabaa jedha qeerrooni. Dhufee kubbisaa jira dirreerraa biyyarraa. Dhufee kubbisaa jira dirreerraa biyyarraa. Hayyuutota sabnaa beekana wallaala. Ana caalaa dhiisaa taa'uuf ilaala. Dorgommiin dhugaa galma keenyaaf tolti. Inni maaraatoonii Oromiyaa. Dorgommiin dhugaa galma keenyaaf tolti. Inni maaraatoonii Oromiyaa. Nagaa qabaa jetti harmeeni. Nagaa qabaa jedha abbeen.